Abrahaan kun dhiira moo dubara isa? Staayiliin isaa kan dubaraa fakkaata garuu. Dubara okay. Ta'a malee. Dubara. Maqaatu dhiira malee. Ani waan isaan wallaalee baradheera mootiin tokkoon gorreem. Lakkee miliina dinnaan kanaan banadhee irraan qayyarannaa fuula waan hin guddanneef jijjiiramuu didennaan dhiise. Abshir rakkoon tokko hin jiru abshir. Akkasumas staayilii keetiin hoo keessa namnu si bara. Amma islaamummaa rabbi sii kennutti. Maaliif barmaata namarraa neemaan barbaadu? Namni warra si bare boru si buusa. Namni warra si bare si jaallate boru lafa si kaa'a. Nama hin jenneef jechuun lafa si jaallachuu osoo hin taane silaa namni nama jaallatu sun beekamaadha. Biyaan sittiin si waamuuf akka dhiiraatti si waaman jechuu kiyyadha. Rakkoon qabu waan fedha isaanii jedhanii naa waaman himaa rakkoon hin jiru. Gaariidha jettee ture. Waama fedha isaanii waamatti mul'ate naa waaman. Ayyee. Ati musliima moo kiristaana? Garuu kiristaanuma miti? Kiristaana sheeka quraana irraa gaafa si gaafatu barbaade malee. Na gaafadhu si warra arsiiti ati? Maaliif jette? Jechuun loqoda kee arsii na fakkaate naan hin jedhe. Arsii keessa ani duraan arsii jedha, baalee jedha, harargee jedha. Jimma keessa kiristaanii jiran natti fakkaatu ture subhaanallah. Loqoda kee na fakkaate danda'u gore dhiifama si gaafachuu balleesse immoo. Rakkoon hin jiru. Ayyeesh. Gaafii gaafatuu hin danda'amaa? Een dandeessa sirriitti. Namni maamlatti kolfa garuu moo nama ilkaan walitti jiraatu maashaan ofii kolfaan jiru bara shanqolleetuma jala kana ayyisiisa malee. Natti kolfaa jiru. Ofii kolfaan jirani qirqinnuure. Warri kolfitanii jabaata. Eshi gaafii gaafadhu. Gaafadhume. Eshi gaafii sin gaafadhaa quraana kanarraa waan ana rakkise illee hedduutu jira. Waa takka sin gaafadhu. Eshi gaafadhu. Quraana guutummaa isaa jechuudha. Juusii 30 guutuu isaa Allahatu buuse jettanii amantu. Waan na dhibe beektu achi keessatti. Gaafa isin gaafadhu ustaazii kam gaafii gaafadhu iyyee Allahatu buuse jennee amannaa jedhu. Gaafaan quraana immoo dubbisu ana Allahatu buuse yookiin Allahatu Jibril yookiin Muhammaditti kennee kan jedhu irraa agarre. In agarre? Ana Allahatu buuse ana Allahatu Jibril yookiin ergamaa kanatti kenne kan jedhu irraa agarre. Yoo agartan naaf himuu dandeettu? Aywa. Allahatu Jibril irratti buuse kan jedhu arguu barbaadde? Allahatu sarratti buuse kan jedhu miti malee qaama kan biraa maa barbaannare. Ani Allahatu Jibril irratti buuse kan jedhu barbaada. Aywa. Ana jechuu qabaa dirqama? Maa waaqa ta'ee ana jedhee ofii of danda'ee dubbatu baannaan gudeen nu dhufte. Yoo akkas jedhe waaqa miti jechuudha namni dubbate sun isa miti jechuudha yoo ana hin jenne. Waaqummaa isaa kan mul'isu waaqochuu danda'uu isaati. Waaqa miti jedhee waa hin gaafanneefi. Waaqochuu danda'amuu hin danda'uun kan biraati garuu ana jechuu yoo ana hin jenne waaqa miti jechuun waan sana isatu namicha ofii dubbatu sanatu godhe osoo hin taane nama biraatu irraa dubbataa itti amantaati. Sababni isaa ana beeluu kana godhe waan hin jenneefi inni kana godhe inni quraana kana buusee sagalee koomoo kan keecicitaa jira. Wallahi ma adri yaa jamaa bas kaan manna murtee san dubbataa jira. Anke moona biraan dhagaa jirta ati Abrahaam? Ni dhagaa akkan jedhe waan isin jedhe xiqqoo adda baafadhuti sirriitti akka walii galuuf si galee yoo wanni dubbataa jiru sun ana hin jenne namni dubbate sun isa miti jetteen amantaati akkasitti amantaa jedhe.
qaamni sun of ibsuu baannaan abbaa irraa dubbatellee beekuu waan hin dandeenyeef eeyyee. Tolesh. Yoo akkas ta'ee jedhe mee ani kan kosibsee keetaniini ningata akka tasaa kanuma wal qabatu immoo waa si gaafadhaa rakkoon hin jiru. Amma ilaa akka islaamummaa keessatti rabbiin haala afuriin dubbata. Sana keessaati nuyi jedhee dubbata. Ana jedhee dubbata. Si jedhee illee dubbata. Isa jedhee illee dubbata rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti. Isaan jedhee sin dubbata yaa sirriidha akkasitti dhagee quraanarra. Kuni akkaataa rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti sababa ittiin kaa'eef qaba jechuudha. Fakkeenyaaf anta si jedhee gaafa dubbatu akka nuti si jennee kadhannuufi. Fakkeenyaaf rabbanaa innaka anta samii'ul aliim. Yaa rabbi situ atii kanatu dhagaa argaadha jennee akka kadhannuuf ilaali. Kan inni kana dubbatu. Amma kan hin jedhu ustaazi yaada biraa keessa na ilaa seenina. Yaada biraatti deemaa jirtu bar. Yaada biraatti dhufaan jiru si dhufaa jira. Kanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa rabbitu kana buuse jedheedhaa dubbatu ofiidhuma isaa dubbataa jira. Gocha sana kan buuse ana otoo jedheeti fakkeenyaaf quraana kana natti buuse osiin jedhe ana inni jedhe sun eenyumee natti miti. Ana maqaa isaa amma fakkeenyaaf Rahmaan Rahiim maqaa sagaltamii sagal qabaamii qofa. Afaan naqabina maaloo. Laa jechuun wanti sasibaadhe qofa naa deebisi dura laa akkasiin jedhe yoon fakkeenyaaf anumti yookiin dhokadheetaniini kaballaadhaan siree keetanii eenyuun na dhiyoo jetti ana siin jedhe. Na argaan jirtuuti. Qoy eenyu ta'uusaa beektaa? Hin beektume? Galatoomi. Kanaafuu quraana kana anatu buusee otoo jedhe allaan eenyu ana kan jechaa jiru jinnii moo nama moo maaloodha jetta borumoo gaafii biraa. Kanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala parsisan qoositti maa. Isa kan jedhu sin beeku. Nuyi kan jedhu sin beeku. Isaan kan jedhu sin beeku. Anshi. Na dhaggeeffadhu bar waan wangeela kee keessa jiru kun amma wangeela kee keessaatiin si fida waan akkasii amma yesuustu dubbate moo wangeela hin dhufina rakkoo hin jiru ustaasi rakkoo hin jiru jechuun yoo fudhachuu baatte dirqama kaa yoo fudhachuu baatte waan kana fakkaatu wangeela keessaa ani waan isin naaf fiddan akka keessan osoo hin taane dhaggeeffadhu kaadha yoo ati waan kana lakkii ta'uun qabu bakka eenyu akka ta'e beekotte kan jedhu suni itti deemuu barbaada ela kan koo sitti nima quraan garuu akka dhugaa wal hubachuudhaaf barachuu dhufte yoo taate koositti meetiin wangeela keessa sonta akkasii jira amma kana yesuustu dubbate ittiin fudhattuu reedhe si gaafadhaan. Yesuus hin dubbanne hoo jette har'a macaafa qulqulluu kaaddee deemtaa jechuudha. Rakkoon hin jiru kan macaafa. Qoyika geeffadhu. Yoommoo yesuus miti kan dubbate macaafa kaaddee deemte. Yoo yesuustu dubbate jette immoo kan koo warqiidhaa gaafan kee bira dhufu immoo dhagaadhani namaan jedha sun sirrii miti jechuudha. Akka kee ilaaltutti kan namaa ilaaluun dirqama. Kanaafuu koosii deebisee keetanii ustaaziin jedhu waan akkanaa hin jenne ni keessan xinnoo hin jenne ustaazii. Eeshi na dhaggeeffadhu. Ustaazii afaan nan qabinaa akkamiin naa fiduu dandeettu walii galla yaadumaan amma afaan na qabnaan naa fiduu hin dandeettan afaan isin qabnaan isin fiduu hin danda'a walirraa barachuu hin dandeenyu laa yoo wal dhaggeeffanna. Aya wal dhaggeeffannaa isaan nuti kan jedhu inni kan jedhu akkamittiin ati beelu jedheetiin amanuu danda'a ammaan itti siiqee maalummaa isaayyuu namni takka lama amma gidduun jiraannetti akkamiin baruu danda'a sammuu kiyyatti gaafii yaadu akkamiin beekuu danda'a qaami sun ammoo ana Abrahaam yoon jedhee ofii kiyyaa ibsee ani Abrahaam waan akkanaa godheera yoon jedhee dubbadhee gobas ofii kiyyaa ibsee quraana kana buuse yoo jedhe tayyib ni qeebala jechuudha. Qaama jedhu achirraa immoo hin beekne yoo ta'e qaama isa sanarraa dubbatu wal arguu isaanii beekuu qaba. Kalaas xumuradheera. Tole ishi. Fakkeenyaaf quraanni kan jecha rabbi miti jettamee akkaataa akka itti deemtu siifaa dhufu. Quraana kana rabbi biraa bu'e kan jedhu argite hin fudhattu. Qaama achirraa osoo hin beekin akkamiin fudhadhadhaan Allah buuse osoo hin jedhin. Rakkoon qabu ati rakkoon qabu maa Jibriiltu haasaa jettee dubbataa jirta miti rakkoon qabu Jibriiltu haasaa jennu akka keetti. Jibriil haasee quraana kana rabbi biraa bu'ee jedhaa jiran fudhatta rabbi biraa buusa. Jibriil haasaa usaa eenyutu arge. Ragaatu jira. Ana Jibriilitu irraa haasee kan jedhu yoo jiraate nin qeebalaayya. Kun jecha ergamaa rabbiiti jedha. Eenyutu jedha kun jecha ergamaa rabbiiti. Nama jedhuuf hin beektu. Qaama jedhu sanatu hin beekamu. Haadha atoo hundayyuu fudhachaa hin jirtu sammuu maaliif na cinkitare meezim jedhe dhaggeeffadhu akkas taanaan atoo isa kanas hin beektu isa kanas hin beektu ta'e dhaggeeffadhu cal jedhite. Isin hin jinku qaama achirraa
jedhu Ayyee. sana bichaa naa Bakka fidaa malee hin cinqu ani. bakka ish Sirraa rakkoon tokko gadi hin bu'a. jiru. Ish al tokko waa baneetanii si agarsiisame yoo sirra wayyanatti fakkaata obsi. Mee boqonnaa 12 lakkoofsa 32 sii bana. Sitti mul'ata laata? Jechuun yoo didde karaa kanaan malee deemaa hin jirtu waan ta'eef. Macaafa fiddanii Kanatu gabsii godha kaa kana dura dhaggeeffattee kaateeti san booddee quraana sitti himaa jechuudha dhaggeeffadhu. Hin didde quraana sii deebisa dhaggeeffadhu ennaan didde waan ta'eef macaafa keetiin sitti seenaa hin didde quraana dhaggeeffadhu siin deebisa ennaan lakki kana ta'u malee kan ta'u malee dhaggeeffadhu. Lakkoofsa 32 kana mee dubbisnee kaaneetu quraanatti deebina maal jedha beektaa? Macaafa qulqulluun dawwaa nama kamiiti sirriidha dawwaa nama kamiiti macaafa qulqulluun dhaqinaa. Macaafni qulqulluu maali? Macaafa qulqulluu hin dhaqinaa waliif fakkaatu jar. Ishi waliif fakkaati rakkoon qabu waa si gaachuuf wal fakkaatu hin jedhe waa si gaachuuf. Ishi abadan jennaan bakka jala taap godhi. Bakka sammuu jala taap godhite haasa'e. Bakka itti ilkaanii fi wanti agarsiifatan miti bakki kun tole. Bakka itti walirraa baratan malee lakki ani muuzii nyaadhu maangoo bichaa nyaadha sasibira jiru naa kenni koottummoo akkam boone ayibbaale masirra manni dhufte mana amantii lamaati tole asitti quraanaaf hadiisa quraanaaf fi macaafa qulqulluu wal bira qabne nama barsiisuuf malee as teessee takkaati mataa kee wanneettuuf miti shurbaa kee nu garsiistuuf miti tole. Sii deebisa kan keessi amma ilaala warra kiristaanaa maal jedha asitti eenyu illee ilma namaatiin mormee waa isa irratti yoo dubbate eenyutu dubbataara waan kana dhaggeeffadhaa sirriitti waa isa irratti yoo dubbate dhiifama hin argata eenyullee hafuura qulqulluudhaan mormee isa irratti yoo dubbate garuu bara kanatti bara dhufuuttis dhiifama hin argatu isaaniin jedhe eenyutu jedhe mee gaaffiin koo isa irratti jechuun eenyullee ilma namaatiin mormee waa isa irratti ilma namaa sana irratti jedhe laal isa irratti inni dhaadhu kun eenyu maaliif isa jedhe Iyyasuustu dubbataara taanaan ilma namaa ana irratti maaf hin jenne Iyyasuustu dubbata hojjettan lakki Iyyasuus miti jennaan immoo jecha kana Iyyasuus hin dubbanne kaadaa qayyiidhaan kan barreeffame Iyyasuustu dubbate macaafa qulqulluutti asii qayyaan barreeffamnaan Iyyasuustu dubbate lakki Iyyasuus hin dubbanne ennaan Iyyasuusin macaafa qulqulluu kaaddanii jirtan Iyyasuus hin dubbanne jettani yoommoo Iyyasuustu dubbate ta'e maaliif isa jedhee dubbate ana jedhee maan dubbanne maa agartee waan ofii dubbatuudha deemtu macaafa koo keessa hin jiraa jedhirro ammoo kee qofanatti mitoo jetteetti nima sanillee dhaggeeffachuudhaa didde silaan quraana qofarraa si asraddaa ture ati garuu gaafa namni waa dubbachuudhaa jedhu aayee jetta gaafa namni asin ishinan dubbadhadhu aayee jetta aayee erga jette moo isa jiru kana qammasuun dirqamadha ilma namaa isa jedhoo barbaadde Yohaannis boqonnaa 26 boqonnaa 5 boqonnaa 8 lakkoofsa 26 shanirraa kaasnee olaalle. Carraanuu kennaame gaaffii sin gaafanna. Suuta dhibee fufte carraa maal sii kenna nama meeqa si dura jira? Suuta hin jeeqin. Anuma seene carraanaa kennaa rakkoon qabu. Obsi. Maal jedha? Ilma namaa kana lakkoofsa 8 ilma namaa kana erga muka irratti ol fuutani jedhe. Ilma namaa kana jedhe. Maaliif ilma namaa kana kan jedhu Yesuus Kiristoos nama biraadhaan jedha jira? Moo ofiin jedha? Ofiin jedha tanaa ilma namaa ana maaf hin jenne maaliif isa jedhe? Yookiin kana maaf jedhe? Ishee buuftanii haasa'uu dhiisaati nu Abboo jala taa'e taa'amtaa godhate abboo nama suuraa kee irra kaa'atte fakkaata waca akkasii mucaa gaddeebii miti nuti dhaggeeffadhu naan fixee haasofta. Hai namni nama jala oolu fakkaataa isaa? Obsitii dhaggeeffadhu gaafan xumuree gaafadhaa. Maal taatan? Kanaafuu Yesuus Kiristoos yoo isatu dubbate wangeela kana jettanii ilma namaa kana maaf jedhe ilma namaa ana maaf hin jenne kana ka jedhu kan ana jechuu qabaa ture akka isin haasoftanitti tokko jedhe itti aansee maal jedhe erga muka irratti ol fuutanii eenyu akkan ta'e ani isa abbaan na barsiise akkan dubbadhu malee jedhee dubbate. Abboon suuta jedhe obboleetti. Gaafadhaa macaafa waliin baran. Miyuutii naan fitee si gaafadha. Isinii galee Iyyasuus Kiristoos silaa isatu dubbata taanaan ana jechuudhaan dubbachuu qaba ture. Isa ka jedhu kana isa jechuun qabu ture. Isa jedhee nama biraatti qofa qabaa jira nama sadaffaatti. Isinii galee ilma namaa isa jedhee nama biraadhaa jechuudha kan fannifamuuf deemaa jiru. Iyyasuus hin duune hin fannifamne siin jedhee sitti falmuu danda'an. Meerre naan kunoo ilma namaa isa muka irratti fannifame yoo ka jettu taatan Iyyasuus Kiristoos ofii dubbataan jiru isa jedhee nama biraadhaa jechuudha kan du'aa jiru kan fannifamaa jiru. Sii galee
Saniifuu akka hin taane itti haasa'uu dhiisa. Qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan dubbate hunda isaayyuu Rabbitu dubbate. Qur'aani jecha Rabbiiti jennee amanna nuti. Jecha Rabbiiti jennee amanna. Rabbi yeroo dubbatu garuu Qur'aana keessatti Jibriil alayhi salaam irraa fidee akka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fidee dubbata. Qur'aanni tanziilun min Rabbil aalamiin Rabbii aalamaa biraa buufamee jedha. Eenyutu jedha? Allaatu jedha. Qur'aana Rabbii malee namni dubbate tokko hin jiru. Qur'aanni Rabbii malee kan dubbate tokko hin jiru. Sini galee Qur'aanni kalaamullah jecha Rabbii subhaanahu wa ta'alaati. Shakkii tokko illee hin qabu jechuudha. Kanaaf Rabbitu dubbata Qur'aana keessatti isa jedhees ana jedhees nuyi jedhees akka barbaadetti dubbatu mirga isaati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Si galee kanaafuu kan uumama caafa kee keessa iyyuu hin jira. Seer luga akka biyya luga sanaatti illee sirriidhuma si galee numa dubbata mallee jechuudha. Sini galaame Farhaan waan beeku seetaa yoon siin jedhe fakkeenyaaf Farhaan ani Farhaan waan beeku seetaa gaafa siin jedhu nama biraatiin hin jechaa jira. Ani mataa kootiin Farhaan waan beeku seetaa jechaa jira. Farhaan waan beeku jedhee yoon isinitti akkasitti kan dubbadhu taate nama biraatiin akeekaa jira jechuudha miti. Kanaafuuti akkaataa itti isin yaaddan dura sammuu keessan guddifadhaati akkamitti musliimoonni akkamitti amanu maalitti amanu waan jedhu fudhadhaati koottaa. Isin ikkoo aslan doktiriinii musliimaan beektanii rakkoon keessan guddaa jalqaba doktiriinii islaamaa wallaahi osoo doktiriinii islaamaa qo'attanii dhuftanii jannata seentu tokkicha islaamummaatti ol galtanii. Nuti barganaa isin dura isinii wal falmu dura makaana Yesuusin doktiriinii ishii maali? Protestaantiin maali? Joobaayistiin maali? Onili Jesusin maali? Joobaayistiin maali? Jennee isin qorannee kaaneeti doktiriinii keessaniin isin mormina nuti. Wangeeluma qofaa miti kan haasofnu. Si galee? Saniifuu jalqabamee musliimoonni barumsi isaanii maalitti amanu akkamitti amanu waan jedhu hubadhaa koottaa. Akkasii galatooma.